Gurguddaa argatti. Tokkoffaa tana. Tokkoffaa qabxii olaantuu fide jechuudha. Ganamee masjida namni dhufee qabxii olaantuu fide jechuudha. Qabxii olaanaa fide. Namni ammoo ganam midhaan xiqqoo dhibaawee qabxii lammaffaa fide. Ka xiqqoo dhibaawee ammaas qabxii sadaffaa fide. Ka xiqqoo dhibaawee qabxii afuraffaa fide. Qabxii afuraffaa booda shanaffaa qabxii irraa xiqqashooti. Titaa'e jedhanii. Titaa'e. Qabxii xiqqashoo jechuudha. Titaa'e jechuun sadarkaa duutuu kuftuu takka jechuudha. Warra barumsaatiif beeka, warra beekuuf beeka. Qabxii irraa jalaa sun argata namni sa'a shanii isaa dhufe jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa warra ganamaan dhufu sana. Sadarkaa tokkoffaa sana argachuuf wal dorgomaa. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون خلق القرآن في سجن. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك دلقا قلن جنة أنا خيستي فليتنافس المتنافسون. Warri wal dorgomu haa wal dorgomu. Dalagaa galannee isii jannata ta'e kana keessatti warri wal dorgomtu wal dorgoma kan Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Dalagaa galannee isii jannataa keessatti wal dorgoma kan Rabbiin jiru ka ganamaa kana ka jummaa kana jedhu. Hawaasa keenya warri ganda keessa jirtanis ganda keessatti of hin dhabinaa, of hin hifatinaa, ganda keessatti hin shaakalaminaa, salaata gizee mirqaanaan kota, mirqaanaan gizeen kota. Warri mirqaanaan karaa masgidaa deemu sifa muuminaa keessa lakkaa'amu. Warri hifatee, fincitee, booda hirkifatee salaata miidhee gizee irraa baasu sifa munaafiqaa keessa lakkaa'amu. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. ورا ربي جي karaa salaataa yogguu ka'an hifachaa, fincitaa manaa yogguu deemanu hifachaa deeman, fincitaa deeman, dhaquu fedhan, masjida dhaquu fedhan, wanni dhaqanii kaan arganii qofaaf dhaqan. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Haa namnummaan arganiif dhaqan malee Rabbi jecha dhaqan ummata Rabbii jee tokko jira. Boodatti hirkifachuun ummata san nama gooti. Hawaasa keenya hin hirkifatin. Boodatti ummanni khayrii raawwatu booda hirkifate Rabbi subhaanahu wa ta'ala boodumatti aansan. لا يزال قوم يؤخرون حتى يؤخرهم الله عز وجل. Nama khayrii irraa boodatti aan jum'aarraa jam'aarraa Rabbiinis boodumatti aansa jedha. Boodatti hambisa jechuudha. Khayriirraa, tola isaarraa, sawaaba isaarraa boodatti hambisa jechuudha. Namni Rabbi boodatti hambise karaa ibiddaa ta'u. عياذا بالله تعالى. Sanirraa Rabbi nu haa baraaru. Rabbi nu haa baraaru. Aadaa fi xabi'aa munaafiqaa irraa Rabbi nu haa baraaru. Mirkaana Rabbi nu haa saffisaan karaa ibaadaa deemuu Rabbi nu haa baraaru. وها ani amma hojii isin dhiyoo tana hojjetaniin isin galatoomsan. Hojii boonsaa isin dhiyoo kana daleeytan, hojii bareedaa dhiyoo kana daleeytan, armaataa masjidaa irratti ka bobbaatan, dafkaa asirratti buuftan, laffaatii asirra laffaatan sana irratti isin galatoomfadha. Fayyaa ta'aa, galatoomaan isinin jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajrii nama carraaqqatee bilaash hin godhu. Sababa nama dalagatee lafan balleessu. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. Rabbiin bilaash hin godhu. Sababa warra gaarii dalagatee bilaash hin godhu. Galata warra gaarii hojjetee Rabbiin bilaash hin godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ol fuudhaa tanaa takka armaataa ol fuutu irratti ajrii yoo xiqqaate 10 yookaan 700 yookaan 7,000 yookaan 7,000,000 yookaan 7,000,000 7,000,000,000 irraa hanga hisaaba sii namni hin beekne takka Rabbiin godhe. Fuudhicha tanaa takka kanarraa fuutee kaati kanitu, kanarraa fuutee kaati kanitu san jechuudha. Kan lafaa safaree itti naqu akkas. Ka irraa naqu akkas. Ka deebi'ee namaatti naqu akkas. Ka fuudhee kaanitti achi kanu akkas. Ka geessee lafa gad naqu akkas. Kan ammas gubbaarra tolchee biddeen irratti baabaa bareechee tolche san akkas daran jechuudha. Ajriin keessan amma hammam? Galanni nama masjiida ijaaree humna isaa kannee harka isaa sollooysee, harka keessan sollooysitanii nam meeqaattam harki isaa hanfoon ta'eera. Ijoollee fuulaa harki isaanii hanfoon ta'e. Kan guyyaa duraa mashaqaa ta'e mul'uuf ta'e lammada deebi'ee guyyaa lammadaa irra deebi'e. Foon gubbaan foon itti dabale. Kan guyyaa duraatu foon ta'e eegas ammaas foonummaa sana itti hidhaate jechuudha. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. أمة فكاتا أمة guyyaa duraa qabsoo lola dhaqee lolee madaawe. Kan guyyaa lammadaatis lola dachaa guyyaatiin madaa isa wajji karaa lolaa fudhe jechuudha. Ummata sanii isinii tokko jaaba. Kalee loltanii madooytanii har'a qabsoo irra deebitan. Akkuma akkasiiti jechuudha. Kakalee harki keessan footte isin bishaan dhaabee uurate sosolloqe. Qaamni jemmi olii ooge guyyaa lammadaa keessa irratti dachaasan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ajriin teessan ajrii ummata gaafattoo lolarra deebi'ee san nama taate inshaAllah. الذين استجابوا لله والرسول، مؤمنتوني warra Rabbii Rasuul jalaa owwaate، من بعد ما أصابهم القرح، eega madaan isaan tuyxee jee. للذين أحسنوا، warra toleef minhum isaanirraa qaxoltuu dalagee hojjeteef، أجر عظيم، galata guddaa ta'ee jira kan Rabbii jee. Badhaasa guddaa, ajrii guddaa qaban ummanni sun kan Rabbii jeessanii. Ummata akkasii san fakkaatan. Isaanirraa Rabbi nu haa taasisu. Amiin jaa. Qaamni namaa kuni yoo khayriin dalagan malee bilaash ni dhuma. Humniti namaa ni dhumti. Qabeenyi namaallee ni dhuma. Umriin namaa ni dhumti. Guyyaa qiyaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa ni dhaaba dirree qiyaamaa keessaa. Dirree qiyaamaa keessaa sochiin hin jiru. Dirree qiyaamaa keessaa deemuun hin jiru. حتى يسأل عن أربع، وأفر irraa hamma gaafatamanitti وأفر irraa gaafataman malee deemuun hin jiru. عن عمره فيما أفناه، عمري isaa kan ni gaafatama jiru maal keessa fixeerra. Umrii tantee waggaa meeqa turte duniyaarra? Ama 60, 70, 80 sii kan 50, 40 sii kan ka 30llee barakatoo sittee zaaba 30 sii kan keessa maaliif fixeerra? Yaa umrii sii kan immoo siin kan naa kan ni ta'e waggaa meeqa turte? Waggaa hedduun ture. Umrii tantee sannee maal keessa fixee? Khayriin dalagatte moo sharriin dalayte? Keessatti Quraana naa Quraana kiyya qaraate moo hin qaraane? Ibaadaan goote moo ibaadaan hin goone? Hammarraa qoratamtutti umrii tantee tana bakkatti fixeera. Kan umrii isaa bashannanuma keessa fixe, deddeebichuma keessa kan fixe, iyyaalumuma kan fixe, konfolumuma kan fixe, hannarra kan fixe, shirkumaa fi shirrii fi sharmutummaarra kan fixe, kunis qorannaa isaa akkasumatti. Warri khayrii keessa fixan ammoo shabaabni dardarummaa isaatiin diin qabatee, ibaadaa qabatee, khayriirra jiraate، فأهلا وسهلا بكم. Hedduu baay'ee dasjatan. Gaafii guyyaa qiyaamaatiif illee qophooftan deebisi deebisa illee nurraa qaba. Yaa Rabbi, umrii teenya diin keessa finnee ooltan qabatama qabdii bara. Umrii teenya keessa masgiida ijaaruu turre, karaa masgiidaa ijaaruu turre, Quraana qara'uu turre, ibaadaa jabeessine yommuu jettan deebisa bareeda ta'aa qabatamaa waa malaayikaan barreessitee isinii jirtu. Galmeen teessan, dalagaan teessan hundi katabamtee dhufti. Deebisaa bareeda qabna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warra deebisaa sun qopheeffate Rabbi nu haa godhu. Warri immoo umrii isaanii bilaashin fixee deebisaa irratti hin qaban, deebisaa kan hin danda'e. Umrii teessan maaliif fixe? Amma nama duraa dhufte gaaffii wakkatti dhuftee beeka. Kasaaraa jechuudha. Kasaaraan gargaarsa hin qabne nama umrii isaa oduu khayrii hin daleessisin, nama umrii isaa khayrii keessatti hin fixinii sharrii keessa fixe jechuudha. Kasaaraa hin qabne jedhanii. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين، ألا ذلك هو الخسران المبين. قبر عن ربي ذكر warri kasaaraa hin qabne kasaare. Warri khasaaraa gargaarsa hin qabne khasaare. Warri khasaaraa gargaarsa hin qabne khasaare warra lubbuu isaaniitii fi beera isaanii khasaare. Warra lubbuu isaaniitis dhabee beera isaaniitis dhabeera. Lubbuu isaaniitis karaa ibiddaa itti jiru. Umrii isaanii haga jiran shirkumaa fi sharrii sharmuuta fitaniiti. Beera isaaniitis khayriitti na jenne karaa ibiddaa gochiisan jiru. Takkaa'uu beera isaanii kasilaa jannata keessa argatan san dhaban jiru. Oguu shirkii dalaguun karaa ibiddaa itti gochiisan.